akkuma tokko jira kan laale baankii na fakkaachuu didee siistamummaan keessa seeree laaluun dhabu ka siistaman ta'in biyya tana keessatti namni gaabee abbaan ifi tuffatu abbaan ifi dheef hin dandamu jettu Oromoo goomuma malee kun biyya tana keessatti dhaabbannummaan ummata Oromoo boonsisee dhaabbata kana achi hin jiru shilingiidhaan kahuun baankii gabaree jee arrabsu dhuga baankii gabareeti gabareen nama keenyaa miti akka fedhanaa jaaniini abbaan biyyaa Oromoo dhacha tureemi abbaan biyyaa maallaqa Oromoon abbaa biyyaa ta'uu yoo feete maal qabaachuu qabdi abbaa biyyaa taanee qaceellotti mudhii jabeeffadhaa urka gabaabinatti karaa gabaabatti kanaaf ammas waan akkana joofi jira namni arriin sadii jechuudha geessanii mata arrii fi miila arrii fi gara arrii jaan annama hedduu deddeemee waa arke nama deegee fi nama deemeetu waa hubataa jaanimi arabni kiju almaalul wafiir yudammiru nizaama siyaasii jaan horiin guddatee seera diigee balleessa jaan facaase horii biratti seerri dalagaa hunaa banamuu didde maaltu banaa ennaan addunyaa tanarratti horii bana jaan hunuma feete ta banamuu didde na jaaladhuufis namni na jaalatu yoo feete horii qabaannaan nama hundaa si jaalata maal jechuu eegale arabni almaalu wal hubbu horiin jaalala jechuu eegalan maaliif jennaan yoo miskiinummaan ulaa tanaan seente jaalalti ulaa tanaan baatee kutii jaan ragaan kanaa bargaan taltee abaluu bareedduun san miskiina tokko jaalattee jechuu yoo dhageesse miciyoosanii hedduu gurraan hin haleelle takkaasumaa gurraan hin dhageenye dubbiintu sirrii miti irra deebii ilaalii jechuu jira jaan suniif isiniifin xumuraas irratti horii jechuun qaroomina meeshaa qaroominaati horiin meeshaa lolaati horiin meeshaa barnootaati horiin meeshaa humnaati wanni takka wanni humna jaanii jirtu qabeenyaan malee kanaaf akka gaaritti gadhaabnee jilbiibbannee barnuma beeytan duraanuu waan isinirra waa hedduu erkeefin isinitti himu jira malee waan horii namatti dhimani beeke namni hundinuma beeka daa'imni amma dhalatallee ni beekaa beeka kanaaf horiin humnitisaa hedduu jabaan mootummaa keenya kana waan amma akkatti girgireessu jiru baru warra gaafa wayyaanee san horii horateetu as taa'ee rimootaan achi waa jaaraa achi qawweetti hiisisaa achitti kas godhaa achi rabshaa goosisaa kana harka muruudhaaf ummanni kun yoo horate namni waa qabu ni bitama namni waa qabu ni sobama nagayaafuu barbaachisaa bara horiin akkitti nagayaa barbaachisu bakka horiin hin jirretti akkummaan itti nagayni nun jiru bar namni oguu beelee nama nyaataa bar nama nyaatu namni beelee kanaaf kana isini dheereysee asitti gun isinii dhaabu humni horii ta'uu eegatti amantan boodaan dhugaa dubbachuu firummaan hin baddu jechuu dhageessanii yoo dhugaa isinitti hime firummaan naaf isin jidduu jirtu ni baddi ammas bar dhugaa dubbatanii bakkuma nama dhiite buluu wayyan jenne akkas jaanii mire tan horiin maal akka ta'e isinuu ni beeytanii kanaan isin ogguun gabaabsu wanniin isin himuu fedhu rasaasni xiqqaa ni qaba qarshii noo xiqqoo ni qabdi hancuftii idaa galaanaati jechuu dhageessanii galgala idaa boombaa wayii baneen baaldii guddoo jala kaayee isa akka xap itti jiru biraa galee rafe ganama waggaan ka'uun ilaalee baaldiin guutuudha hancuftii idaa galaanaati jechuun dhugamoo dhugaa miti qarshii isin qarshii hin qabnu jettanii ifi dhaamochaa jirtan qarshii takka qarshii lama qarshii sadi kuma takka kuma dhibba takka yookaan qarshii san namni wali qabatee biyya tana keessatti biyyi tun beekigaa Oromiyaa jechuun Itoophiyaadhaan Oromiyaan tanama hundaati wal qixaami garuu hubannaa dhabuudhaan informeeshina gahaa dhabuudhaan ummanni keenya horii isaanii waan qabu bakki kaachaa jiru baankii addaan hin baafatu ummanni keenya addaan ni baafata mana addaan ni baafanna garuu akaakuu fi abaabuun keenya dur maal jaa turan beeyta manni aanee fi malee aareef ittiin godhanii
ibidda irraa araaniin beeleettee mana tokkotti ol gorta yoo sitti ani qofatti gorta akkasii miree xiqqoo qabu hunda namni keenya bakkatti guuru jiruun beeku horiin sun achi walitti qabameet madaafa ta'e rasaasa ta'e biyya tanattis dhukaa jira namni meeqa waan adda addaatiin dalagaa jira barbeek gaawwaniin akkana jehuuf fardi waan raroo fuudhaniif inni nu beekee jaan eegaa fuunaan bara na fe'achuu deemanii yookaan akkaatii deeman jechuun man beeku kuyyubbisanii beeytanii mitiin xiqqoon tun bar biyyee takka xiqqishoo fuuteetuma akka keessee fiddee keessee kuyyubbisa waan mana kanarra dheeraa jaartii bara qarshiin takkaas waliin dhuftee baankii ijaarti baankiin tun akkatti isin ijaaramte seedaa siidhaa ol isinii himee gabareetu qarshii 300 waliin baasee saniin jaari santu namni waan fi waan beeku malee har'aan tana Itoophiyaa tana keessatti mootummaa naannoo Oromiyaa kajaaru jiru hawaasa keenya diigamaa kajaaru jiru waan adda addaa waan gaafa rakkate nama bira dhaabbatu ka guyyaa beelee ummata nyaachisu warra fisheen keenya asii dubbatu beeytanii bire gaafa Somaalee ummanni buqqee bar girgirooyne hulaan nuti dadhayin hin jiru hulaan gaafa san nurraa banamte hulaatame ni beeytanii miliyoona 24 wayyaanee gaafa san biyya bulchaa warreen isaanii warreen ijaanii edaan namni harka shaniin kenne shana gabuun buleettiin Oromoon numa hafe jarri sun achitti hooggantoonni suni kuno tokkorraa as jiraarrayi miliyoona 24 gargaarsa ummata Harargee kaasirraa ol buqqeef eenyu kanneen jechuudha geessan Oromiyaa gamtaatii miti duba baankiin Oromiyaa gamtaata Oromiyaa osoo hin ta'in ta'u ummata Oromootii jechuudha deengadda gaafa Baalee fi Booranatti gammoojjii asiin kuno karaa miliqee fi maaree fi gammoojjii teenya tana keessatti namni beelaan dhumaa ture miliyoona 70 hojjetaa irraa walitti qabanii baankii irraa hanga tokkotti hidhaanii waliin miliyoona 70 gargaarsa uummata keenyaan gabaa jedhaniin jara kanaa beeku jara na bira taa'u jiru kana isin ammoo qarshii xiqqoo xiqqoo walitti qabdan san hin kaa'attan jechuu kiyyaame kaa'achuu jirtanii gariin keessan namni wal keessa jiraa miree yookaan birriin xiqqoodha hoomaatii miti achi isaan haa teessu asii isaan haa teessu jee bakka adda addaa kaa'achuu jira birrii walitti dhufte baankii akka jaartu kuyyuu bizinii isinitti mu jiraan qabaadiyyaa keessa dhaabbatu sun xaphii takka fuutee mitiin akkasii keessa xaphii takka fuutee akkasii keessa quncee walitti dhuftee arba hiitee jechuun dhageenye quncee laaftutti nu walitti dhufte arba jabaa wanni takka hidhuu hin dandeenye saniitii jaan akka herregaatti mee kana koosaatti isin haayimu amma namaas taa'u kana keessa namni birrii kuma takka hin qabne ni jira birrii kuma takka Oromoo yoo walitti qabde yoo lakkoofsasii gad xiqqeessinee miliyoona 50 hin qabne biiliyoona akka ta'u beeytanii kuma takka miliyoona 50 dhawa biiliyoona ta'a waan nuti takka maqaa namaa malee biliyoonnii fi miliyoon kana bar nuti maquma namaa beena malee maallaqa beena maallaqatti ni wura garri ati kuma takka tekkaa'u jirta humni tokkichaan kun miliyoona irraa walitti qabameeti biiliyoona ta'u jira namni biliyoona biratti teessun ammoo biyya biraa waa jaaru jira biyya biraatti namni bakka biraa jaaru bakka takka akka jigu isin yaa galu dura jaarmanii tokko bar faalla wanni hundinuu faallaa deema addunyaa tanarratti gariin namaa akka kiyyaa ka magaalaa dhufe kun kudhanii maal qaba achiis kun kudhan qaba achiis kun kudhan qaba humni kuyyoo walitti dhufee Oromoo miliyoona 50 irraa walitti qaban biiliyoona 50 ta'a bar baankii kudhan dhaabuu danda'a kophatti haaree jalqabee jechuudha Oromoodhaaf wanni faayidaan godhin Oromoo wanni fayyadin haga arraatti heddumina qofa heddumina nu fayyadu jira yoo ni danfisna jaanu bardistii nuta bishaan guddaa qoraan meeqa fitti qoraan hedduu fixxii mire kanaaf amma gara dhaamsaatti hin deebuu jira beekee haasoo keessatti silaa aqila qinuma dhawanii garsiisanii baankii 16 jira ta biyya alaatirraa asitti dalagattu baankiilee biyya tana keessa jirtu wajji dalagatti dhaga'uun ooltanii ta akka weestar faa kisfirismanii faa daabshiil faa kah faa waan akkana jaa hin dhageenye doolaara alarraatti namaa ergan doolaara 100 takka intalti teetachi jirtu yoo si ergite maallaquma san yoo haatee baankii takka dhayxee fudhatte doolaara ta'ee baankii sanitti hafaaf saniin naggaadee deengata baankii lafa qabuu dadhabde
sandura qabani maallaqa waan inni qabu raafudhatan akka sa'a gunaani beeytanii sa'a hoggaa ilmachuu fedhan sa'a namaan ilmanne kana madiitu namichi wayii beeytaa sa'a goggogaa ilmitee harkiftee saanii dhiitee ama kana cabsee beeyta silaa saanummaa waa qabullee na dhiitee hiyyete silaa namnummaan keenya namnummaan silaa sunillee akkasuma godhee bareedaadha qarshii teessatti qottanii tuffatina doolaara kudhayyoo namni isinii ergee baankii hojii gamtaa irraa dhaqaa fudhadhaa baankii hojii gamtaa waan isin taate dhageessanii amba ballisee isinii mujeetiin dhise waa garii sammuun nama fudhattu beeyta fakkeenyaaf amma biiliyoon yoo jaan sammuun namaa gaduma tana dhaabbatte ol siixee fudhattu saniifin isinirraa dhaabi malee baankiin tun mootummaa naannoo Oromiyaa akka mootummaa ijaaruu jirti magaalota teenya xixiqqishoo qushaasha kan makiinaa qushaasha guurtu bitu jiruuf baladoozara dachii qotu bitu jiruuf bar liqiinu ta guyyaa rakkoo namaa kan maal caaltee Oromoo kannan caaltu baankii hojii gamtaa Oromiyaati an ammas nama ummataaf quuqamu ka dubbiin ummataa isa laaleessitu ta'uufin isin dubbachuu jira malee hojjetaa baankii tanallee miti bakka ummanni keenya dhaabbachuu qabuu fi bakka ummanni keenya dhaabbachuu qabne addaan baasee waan sirriitti beekuufi damee kudha jahan biyya tana dalaytu sanii wajji namni doolaara 100 takka erganiif baankii cufarraa fudhachuu dandeessa kooduma si erganii yoo ati atummaan akkaawuntii kanaan qaba kunoo kanan naa ergi jetteetti ergite qofa akkaawuntii isin irra galchan akkaawuntii sun ka Oromiyaan ta'u saani kaniin jedhu ummanni Oromoo ja'an kun gaafa nuuf tuffachuu dhiisa tokko bar waan naan jee baankiin hojii gamtaa Oromiyaa tun baankiin itti fakkaatu jee maaliif jennaan namni keessa taa'us ijoollumate afaan dubbataniinis keenya wallahi an silaa annama baadiyyaa dhalate waan baadiyyaallee beeku akka jaan beeyta ta'ambaa marashaan qotuurra tafii lilmeen qotuu irra wayyaa itti Oromoon lilmeen waan namaa ni qotti hangi kun jechi tokkichaan kun yoon isin himee deemeen ga'u kun qofti namaaf gaya daandii yookiin daala gabrummaa yeroo wayyaanee sassammuu teenya keessa tureetu waan ajaa'iba isinitti ta'u hoogganaanis yoo keenyatee namni ni tuffata qawweellee ta nama keenya gubbaa dhaabbattu rasaasa waan qabdu se'u namni hayyuullee kafii kana wooma iyyutti fakkaatti baankiilleen tasaa gidaaratti fakkaatti maal jechu kun bar waan rakkoo duraanii tanu keessatti hafte santu akkana nuuf fakkeessu jira malee osoo maal jambeeyta afaan Oromootti namni yeroo jabduu wal bira dhaabbate namni yeroo jabduu wal bira dhaabbate malee jabduun ba'uun jaanii baankii tana heddumminuma keenya rabbiin heddummina keessa nama sattaraa beeka heddumminni kaarree fujuu son qofaa miti parsantiin 75 yoo waan kan hubachuu baate 25 hubateetu baankii tana baankii godhee biyya tanaaf taankis godhee waa garii waa hundan dubbatanii beekaa waa hunda nyaatan malee waa hundan dubbatan waa garii bakkaanan irra taa'uu fi akkaanan itti taa'uu fi fiizika anumaatu ana keessa akka isin hin baane na godhaa jira kanaaf anan baasumaan dhaamsi nuna dhaammachuu barbaadu ka baankii qofaa miti nama keenya haa kabajnu manguddoos ta'u ka manguddootti sheekaas ta'u ka sheekaatti hoogganaas ta'u ka hoogganaatti beekaas ta'u ka beekaatti maaliif beekaan keenya beekaas ittiin fakkaanne beekaa namaa malee inumaa bar gootnillee sagaleen dhaga'u jira gamasi gootnillee goota nama biraa malee keenya goota namatti hin fakkaatu wanni kun osoo deemtuu booda maal sitti dhabeeyta biyyilleen teetun biyya sitti hin fakkaatu osoo deemtuu booda atummaan kunu nama si fakkaachuu ditti kun wallaala kun gowwummaadha wal kabajuun wal dhaga'uun bakka walii kaa'uun waan ifii beekuun nama bar bakkuma amma jiru tanaa asirra jiraachuuf itti namannee jira bar sheekamiin biroo tokko jee namicha hajjii dhaqeeti takka hajjiin dhaqajee fiyyaanne beeyta akka xawaafu jiru kun nama biraa see laalee saboo namni kun dhugumaan anumaamee afaddaaniin baafadhaa jeef qunxuu ta'e akka laalaa dhaga'uu laalee bar namni bakkuma amma arra jiru kanaa uffatti namannee jira irra guddaanii bar gaasii achi dhawanii waa namatti himanii sammumatee nyaatuun jijjiiramini malee wanni hedduunis jijjiiramtee jirti akkasitti qabadhaa waa hedduu wanni hedduu yaada an sila akka kiyyatti akka nama baadiyyaa dhalateetti
أكنا موا وربادية بيخود أرمون ورابسنو خبيه في أنا من ياتون جتو برلفو بالله لكيس جت أبصابر سنا وسيم بسابر ورابسنو خاتبيتو خي سيانياتو يجان خناف أبليه كيا دبيسني دبن فتاتو تنما ملي تساهل أبدتو وشو رجيسني من قدرة نمني دبيسني وني بيتنين دبن فتاتو بتكلي تنما ملي من نما ملي خسان أبدتو أمو ورخي إنك جتشاتره خنفراتي في ملجان خنبرا غرغران جاني من أنبا إفوس أنبا فملي سيفون دندو من أنبا بريدارا gojo fi godo fi royan jenne kana kan mani sini fita dur sini derese ifa mana goda sini jecha duai ni sini goda me butak amin ni jala ja ka garti barga namni o gaga made wandu batu fi wandi so limbe ko be wan kenyu gutumat nama satau dabbata satau wa huma khenya ja mutakka kana ban ku bakhay urbi mal kajan uduma khaysa kajan urbi خابان غافج أبسي أرمي إجا جام ساجان خابان دي خين دربت أرمي مالين دربت نغان دربت آجان أبانو في وفوفتي في ندن دمو سريسن قبا نرام فتنا والجبيسو والجالتشو وجوجتشو ربنا واخد تلت أمين جلاجا والجالتشو بكأت يبتو سنت والإنجالتشو وجوجتشو ربي سني آخر كان قفامتي واسد جل ربي سنا برار وادب جل ربي سنا برار والدب جل ربي سنا برار اف دب جل ربي سنا برار وادب جل ربي نها باس والدب جل ربي نها باس الرحمت اف دب جل ربي نها باس وكما سدي جل بلسما ربي نها باس اف ولالو والولالو وانو في ولالو يا جرخي دكم ما خرج قالوا نجرا دكم ما خرج على ربنا هاباس وف ولالو والولالو وانو في ولالو مالك نوقفا والتفجو وانو في تفجو أتشبه بيني فما تفجو ربي سنابرا برنا من مصيبات نتبوت نينجر واجب كبونين تجير ويا نمني والتفت خوان في تفت خدي بيه فمخناو تفت من قد تقوى ناجي نما تفتر خايف تفتر ما سنقبل متقد ديساجي بكم خرج على ربنا هبرات وانو في الرفسو تأمبا فارسو ربي جل سناباس أمبا خبجني والتفتو ربي راي سنابرات منا أمبا إبسني خايفي دكري سورة ربي سناباس mana amba gurani khafi on sura rabbi sina bas mana amba ganju kharbar dumaru sini be utinjiru wanni hundi bar teti fi tanama jira bar namni ammo ni sabar bachisu tiya fi tenya fi ta amba da bafatu ka banamni mana amba ib sura rabbi sina bas mana amba jartani khafi jigura rabbi sina bilu sos bakasinjala ne daqura rabbi sina habarar namni bakka isa jaalatani deene isa dhaqa bakka jibban dhaqaa mire waa sadii rabbi nu haa badhaasu wal beeku waliif beeku waliin beeku akkasuma uf beeku wal beeku waan ufii beeku uf kabajuu wal kabajuu waan ufii kabajuu rabbi isin haa badhaasu wallahi nin dheereyse malee baankii hujii gamtaa oromiyaa baankii teessan ta'uu isinitti himuuf karaa dheeraa isinii deemu jira kasilaa gurra asiin qabatan asinuu qabatan asiin qabatuun akkam haganaa ol isiniin injuu obboleessa kiyya kan akkaan jaaladhu Anas Mahammad isanarra beeytanillee namtaan kun namoota dhiyootana dhalatee isa bira dhaabbadhee akkatti isinitti haasa'uu fi waa hunda dhiifama naa godhaan isiniin jaa idduun isinii dheereysee فأبروا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa
kemudian account itu beli kemudian namun itu pun baru buat saya pulang di dalamnya lagi orang kita tahu kita awal kita pun tahu kita lagi beli pun sekarang apa account kita buat apa Euro apa beli itu Euro kan masih ada beberapa di sini karena bukan masih di sini karena Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wa ba'd. Ikhwani al-kiram, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lamitiya duraan mursa bagarabbiin haala bareedaa kanarratti ifa kana mu'midee nu barsiisee jaan namni haasawaa namarra beekuu nama dura dubbatee ni fitaa jenna. Keessumattuu Sheekh Jamaal Boodaan haasawaa jechuun miti irra marafa barbaaduudha. Haasawaa namni bifne fitanii jiran. Rabbi umurii isaanii nuuf haa dheeressu ammallee ijoolleedha. Namni namarra beeku dubbii nama duraa fituu qofa osoo hin taane abbaallee nama jijjiirana fakkaattee jira. Ani sana jijjiiranii deemu jiran beekisuma wajjin. Jamaaliyyiin na dura jiraame anillee nana saniyyiitiin beechuun Muhammad irraan gara liyyiin jirradde akkas abbaa jijjiiruun hin taatu Usmaan isinii maatiin xiyyimarratti aanaa teessu. Haasoo isaan haasawaan bal'aa dhageenye jirra. Haasoon isaanii maasha Allah hedduu bareeda. Isaan booda haasawaan tolchajee yookaan wayin isinitti himajee isinirra turuun gaarii miti. Qabeenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti kafaarsinu himanii jiran, hadiisa keessatti illee kafaarsinu himanii jiran, hiyyummaan ammoo addunyaarrattuu kana maan tollee fi akka namtuu kataates nutti himaa jiran. Nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi irra hedduu du'aa isaanii rabbana aatinaa fi duniyaa hasana wa fil aakhirati hasanatan wa qina adhaaban naar. Addunyaarra gaariidha kadhatan jalqaba osoo aakhiraan kadhatin addunyaa kadhatan. Suulama aakhiraati waan ta'eef yoo si waa qabaatte masjiida ijaarratte jannata mana ijaarrachuu jirti. Yoo waa qabaatte asitti ni sadaqatte jannata wal baay'achuu jirti. Mana san bitachuu jirti. Yoo waa qabaatteef yoo waa dhabde garaagarummaan jirti. Namni waa qabu harkaan islaamaatu waan qabne guuttachuu hin danda'u. Miskiinni yoo heddummaate miskiinaaf illee waan godhu. Miskiinni mal walii godhan. Waa takka waliin godhanii bara. Yoo narra akkadde Sheekh Jamaal yoo qabaate isarraa hin fudhadhu. Angka baru narra fudhatte namni waa qabu fi waan qabne yoo walii godha. Waan qabne yoo heddummaate immoo waliin godhu. Akkaataa namni itti waa qabaachuu danda'u xiqqoo qaban kuufatanii ol kaayyatanii waa ol kaayyatan ol kaanii fudhatan akkuma jaansan yoo waa ol kaayyachaa deemne gaafa rakkanne waan ol kaayyane sanitti hajaabaan namni keenya hedduun hanga humna qabu jechee dalagata gaafa humna dhabe baranda galee sadaqaa kadhate. Wanni nama keenya waan kana mute hojjetaan mootummaan gaafa mindaa kanitu way irraa muraa deemtu waan san gaafa humna dhabee dalaguu dadhabe san kananiif deebisanii kasimi. Keenya kun gaafa humna qabu kana nyaatee dhugee baadiyyaa dalagaa durni beektan namni biddeenuma nyaata yookaan marqatti daata mankaroonii fi paastaan kun haaree abeef akkasimi. Hanga bonaa kana paastaa fi mankaroonii maallaqa daaraa kutanii ganna liqii gaafatanii siinja hanga fedhe waa gurguratuu baankiin geessu. Hedduu baankiin keessumattuu aanaa keenya kana baankiin isaanii eenyu haadha manaati. Dubbii tooniin sooyimoo sirruma. Abbaa bare dubbadhu haati. Gamtii wayiif duuba gallaa labee ta'a. Ati teewomaan jettu dubbadhu. Baankiin haadha manaati. Yoo marxoo dhabde na gaafadhu
sijaaraa dhabdu na gaafadhu sanii ichi maalleeyni waan sirraa godhuun qabu ittiin boonuma kana irra deemanii fitan booda yoo inni gaafate diqaalaateetii fite ittiin waan takka dubbachuu hin danda'u dubbiidhanii sobe ummanni biraa bari yoo waa gurgurate maallaqa manattiin hin galu ichuma kaayee gala baankii ichuma kaayyatee gala yoo rakkatee ichii fudhata yoo rakkatee yoo itti haajame ichii baafata malee maalleeyni mana yoo taa'e waa hedduuf isin jalaa saate lama ta duraati isin irraan ta'e isiniin barakatu ta biraatii namaa dhufee isin irraa fuudha gaafatti haajamtan irraan harkattan akkana faffacee isin jalaa osoo takka isiniin goone badeef baankii kaayyachuun maallaquma keessan akka walirra sii taa'u godhuudha gaafatti haajamte waa wayyaa ta'e ichii fudhattee waan takkaan godhachuudha gama biraatiin baankii teenya guddisuudha ta'ee rakkane nu bira dhaabbattu ta'ee ummanni keenya rakkate ummata keenya bira dhaabbachaa jirtu kuma harkaa jirru jechuudha kanaaf wanni shee jamaalutti haasawaa turan bal'inaan kana akka reefu jeessan nama rakkatee fi rakkatee uumaa waliin godhu gaaf tokko namichi sadaqa kadhataa warra tokko dhufe warri kun sadaqaa naa buusaa jennu rabbi si haa kannuu jeniin waan bilchaatee yoo qabaatan boonaa kan naa kaayannaan waan bilchaatee hin qabnu rabbi si haa kannuu jeniin hayaaniin godhaddaa ficaa naa kannaa jennu ficaas hin qabnu rabbi si haa kannuu jeniin hayaaniin dheebodhee bishaan naa gijaa jennu bishaanis manaan qabnu rabbi si haa kannuu jeniin kadhataan aareeti akkas taatu maal gootanii datteeysanii min hundinuu wajji kadhannaa nufaasaa kaayee jennu maal gootanii mana galtanii datteeysanii min ifiifuu akka kiyya jirtanii nufaasaa kaanii kadhannaa jennu si galte kadhataallee aarsaan siin jedhamni waan qabne sheeni keenya reefu namni hoggaa beelee wal nyaataa jinabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi beelee irraa maganfatan اللهم إني أعوذ بك من الجوع فإنها بئست الضجيئة يا ربي بيلرا إنسي مغنفت جني إرى مغنفتن مجاة قوة صاحب خيني وجي تره نما نياتي جرى مجان كن وان بلليسن الله الدوي مون غاري متي قويا تكوني مسمع سوينوانا كنا فنان غافا غلانا مدترانيا قبت دونين أمة ليبيا دي مونغرا غلطية ترت وان تربان تكو جالو بارا قبا دونين منديما ترتيجي يروتنا بيلين مو إفوالله hoggaa if wallaaltu miti yoo takka dubraan nu keessa jiraa jee gaafa if wallaalteettu osoo nam tokko isii nyaatin ifiif nyaachuu eegaltee jembuudhaan tun beelooyte beeltii if wallaalchiftee sammuun gara galtee harkuma sii kana murtee nyaachuu eegaltee jee hoggaa isiin oggulameef kutattu namni bakka tanaa dhufee irra jigee osoo daqiiqaa tokko hin ta'in lafee malee fowwaa takka irraa finne jedhe subhaanallah rakkoon bakka tanaan nama geessi nama keenya akkaan isiniif wanni baran daggalchuu jiru gaafa humna qabu waan qabu waliin kaayyatu nyaatee fitee daaraa kutee irra deemee miilaan gaafa dulloome ijoolleen firraa dhiitee baran daggalan waan gaafa dulloome itti hafuura baafatu takkallee waliin kaayyatu kanaaf hawaasni keenya gabareen teenya namni isin irra dalagu hin jiru ni harkattan waa akka warra magaalaatti illee tana bituu san bitutti hedduun haajamtan bishaan hin bittan lagaa waraabbattan qoraan hin bittan gaaraa cabsattan ifaan kafaltan aduu rabbii ibsachaa jirtan akkasimi magaala bar ifa kafalan bishaan kafalan qoraan kafalan raashinni kas isin san hunda irraa bilisa waan qabdan ol kaayyadha baankiin isinitti himanii jiran baankii teeysanii baankiin hojii gamtaa oromiyaa yeroo hundaa nu boonsiti yeroo baankileen biraa 5,000 fi miliyoona takka maal kannan isaan ol kutaniiti ummata keenyaaf quuqama qaban garsiisuudhaaf hayyoota keenya bira nu dhaabbatu isaanii rakkataa keenya bira nu dhaabbatu isaanii wanni tun teenya ta'uu bira kuttee tiyyannee akkasi beeynee baankii teenya kaayyachuu qabna nama namaa ta'u mana biratti ergatee fi uumaa hedduu waan qabu amana namatti ergatu san hedduu baankii daldala Itoophiyaa jira jedhanii ichitti ergatan bakka hedduu isa erganna jedhanii achirra daqiiqaa tokko taa'utti hin dhiisu ogguma isaan erganiin fuudhee baankii oromiyaa irra kaa maal achiinaa godha jee mirgaan gabaami bakkaan fedhee baasee bakkaan fedhee kaayyachuu tiyyatuun aanaa guddattu jeetiin beekaa achi guuran waan agooteetii miti ummata keenya gargaarti sanumaan na gammachiifte jechuu kiyya kanaaf waan keenyaaf kaan adda beeynee waan ummata keenyaaf tolu nuufillee tolu baattu ummata keenyaaf tolu nuu toluudha akkasi beeynee baankiin nun ummata keenya gargaaraa jirti hawaasa keenya gargaaraa jirti hawaasa keenyaatu irraa gargaaramenne wani nuti ichi kaayyannu san deebite hawaasuma keenya san nu gargaarte osoo nurraan irranne kanaaf baankii tana cinaa dhaabbannee haa guddifnu haa boonsifnuun isiniin jaan islaamni waa qabaachuu qaba nama jabaa ta'uu qaba kadhataa ta'uu bira kutee kannataa ta'uu qaba nama waa fudhatu ta'uu bira kutee kakannatu ta'uu qaba san ta'uudhaaf tadalayne walirra nuu ta'uu qabdi yoo ni dalayne walirra hin teenye hogguu sadaqa kadhatta malee kannachuu hin dandeessu ni fudhatta malee kannachuu hin dandeessu kanaaf xiqqoo qabnu osoo hin tuffanne gaarri guddaan kun dhagaa xixiqqaa irraa wali qabamee gaara guddaa ta'e argama oloo namni ol bahuu hin dandeenye tana ta'e argama gaara mul'ataa ta'e argama cirracha xixiqqaa irraa wali guurame kanaaf xiqqoo innee tuffachuu hin qabnu hanga harkanne qarshii 10 haa ta'u 100 haa ta'u 1,000 haa ta'u walirra kaayyachuudha qabna bakki kaayyanne isa kaayyannanne baankii hojii gamtaa oromiyaa kaayyachuu qabnaa inni
amma shee jamaarreef waan kaasanii turan an baankii tana keessa illee dalagu isiniifiin quuqamee isinitti mujjiraa jiran dhugumas keessan dalagan isaaniifiifuu sila abbaa baankiiti isaanis warra baankii qabu shee jamaal fa'aa warra baankii raamis godhu jiru ni beeytanii miti silaasan faarsa malee tan isinitti hin faarsu baankiin sunis tunis takkuma ummata keenya tajaajilaan nuti numaa tanarra ta'u ummata keenya tajaajiltu santu nurra caala hawaasa keenya yeroo isaan rakkatanitti ifii teenya waa qabaachuu dhabuuf waa godhuu fi dadhabnee gaddinee aanna isaan ammoo ni danda'u waan ta'eef hawaasa keenya bira dhaabbatanii akka waan ifii teenya bira dhaabbanneet itti gammadaa jirra akkasiimi kanaaf baankii tana bira haa dhaabbannu haa jabeessinu isiniin jenna nama jabaa haa taanu islaama jabaa haa taanu diinii fi duniyaanis masjida ijaarrachuu barbaadnu maallaqatti haajamna salaataa fuchuu bitachuuf maallaqatti haajamna wauma godhannu hunda keessattuu maallaqatti haajamna maallaqaa fi nuti addaan bahuu hin dandeenyu addunyaa irra hanga jiraannutti aakhiraallee isaan tolfanna arkaan islaamaa isaan guuttan jannatatti isaan mana ijaarranna kanaaf akkasi beeynee carraa'inee laffaanee cabsinee beeysinee osoo hojiin tuffanne waan harkanne san ammaas laffaanee finnee beeynee osoo irra hin deemne ol haa kaayyannuu fi isiniin janna gabaabdumatti kanaan isiniin jaa hawaasa kiyyaa abboota kiyya obboleeyyan kiyya keessummoota keenyaa fi ulamaa'ota keenya warra sitti argamtan hundummaanuu manguddoo fi haawwan keenyaas akkasumatti hojjettoonni mootummaatis hundummaan keessanuu barattoonni diinis galatoomaa dhaamsaa sirraa fudhattan kana ifuma qofaa fudhachuu osoo hin taane warra gandatti hafee jira warra gandi guutuun as hin dhufne isii warra gandarraa bakka bu'as dhufe galchitanii hawaasaaf gandatti illee leenjii kanaa kan nuun barbaachisa haawaa ol kaayyannu bakki kaayyannu sichiichi hageeffannu jettanii hoggaa galtan ganda keessatti illee imaamota as jirame gandatti himtanii ka baankii tana waa kaayyatan waan harkatan akka ol kuufatan akka jabeeffatan akka faffacaasuu hin qabne rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra waa faffacaasu ni jibba innal mubadhiriina kaanu ikhwaana shayaatiin warri horii faffacaasan obboleeyyan shaytaanaati jeen rabbiin akka shaytaanaaf obboleeyyan ta'an dubbatu horii faffacaasuu hin qabnu ol kaayyachuu qabna bakki kaannu asii gabaabsinee isinit dhaammannee jirra hawaasa keenya hedduu isin jaalanna rabbiin umurii teeysan nuuf haa dheereysu rahmatallee rabbi isiniif haa roobu rabbi rahmatan waa godhu rabbi rahmatan waa godhu yoo roobe maallaqa asuma keessanii isin yoo roobni roobee jimaan jiidhee waa gurgurattan maallaqa as kaayyachuun teeysani warri baankii rooba kadhachuun qabanii kadhachuu qabanii tana isaanirra keenya isin ammoo waa as kaayyachuu isinirra keenya rabbi nu haa roobu rabbi nuuf haa roobu rabbi nuuf haa roobu rahmata bareedaa rabbi nu haa kennu rahmata barakaa rabbi nu haa kennu bishaan barakaa qabu samii irraa buufna jaa rabbi nu haa buusu dilii teenyaan rahmata samii dhiitaa jira rabbi nu haa dhiifamu nu haa godhu rabbi dhiifamu nu haa godhu badii teenya rabbi irra nu haa taru akka keenyaam akka isaatiin rabbi rahmata nu haa godhu nullee warra rahmata walii godhu rabbi nu haa godhu walirra yoo jiraate namni rahmata walii godhaa wal qixxaannee rahmata walii godhuu dadhabnee rahmata rabbii dhabnee rabbi walirraa ol nu haa oofu warra ol deemu rabbi nu haa taasisu hawaasa kiyya gammachuu malee gadda rabbi isinirraa haa qabu qaala'uu malee qaana'uu rabbi isinirraa haa qabu ol deemu malee gaddeemu rabbi isinirraa haa qabu guddachuu malee salphachuu rabbi isinirraa haa qabu ni dande'a rahmata amma rabbi nu haa godhu bakka hundaa ulamaa'onni keenya barattoonni diin rahmata kadhachaa jiran isaan wasanfaa jira rabbi rahmata nu haa godhu rabbi rahmata nu haa godhu rahmata anasii rabbi nu haa galchu warra nu bira dhufan kanallee faana isaaniita rahmata rabbi nu haa godhu gammachuudhaan asirraa rabbi nu haa galchu gabbachuudhaan asirraa rabbi nu haa galchu mul'achuudhaan asirraa rabbi nu haa galchu subhaana rabbika سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم يا رب العالمين اللهم اهدنا بيتا مجيدا هنيئا مريئا يا رب العالمين اللهم يا رب انا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار سنتهينا عمرين الهجرة كنا بويا أداتي jiraatota magaalaa Qarsaa aanaa Qarsaa fi Ardaanii adda addaa walitti wajjin waa'ee dhimma baankii hawaasa kanaa walarbuu rahmataa du'aayoonni ta'ee qabeessuudhaan finfinneedhaan walitti qaxxaamuranii jiraatota shanii haalee keessa kan jiran aanaa pirezidaantii baay'ee jedhamtaa Oromiyaa obboo godaanaa qaamota wajjinitti argamu gaggabaabsinee sagantaa keenyaa tumaatti keenyaa yeroo sagantaa tumaatti bakka sagantaa marii isa wajjin taasisuudhaan amma itti aanaa pirezidaantii hamlee laga dhahee jiru. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
kabajamoo obbo Saladdin Yusuf bulchaa itti aanaa bulchaa bulchiinsa aanaa Meettaa aanaa Qarsaa dhiifam Sheikh Muhammad Yusuf itti aanaa itti gaafatamaa gumii dhimma Islaama aanaa Qarsaa Ustaaz Jamaal Aliyyi jaalatamaaf kabajamaa ustaaza keenya kabajamtoota abbaa gadaa abbootii amantaa olomoota keenya hawwota dargaggoo akkasumas daldaltoota hojjettoota mootummaadha waamicha keenya maamii waamicha hawaasa wajjin marii goon kabajanii asitti argamuu keessaniif baankii hojii gamtaa Oromiyaa kutaa dhalarraa bilisaa bakka bu'uudhaan maqaa baankiitiif maqaa kiyyaan anaa dhufuu baga dhuftanii galatoomaa ulfaadhaa shukuran jechuun barbaada. kanatti aansuudhaan waa'ee lakkoofsa haasaa namni baankii haasaa guddaan danda'u waan ta'eef lakkoofsa mooyoo dhaabbatanii haasaa malee yoo ta'an nama jalaa bada kanaaf dhaabbadhee waan tokko jechuu barbaada. achiin duratti garuu baankiin dhalarraa bilisaa bu'uurisii maalidha yoo jenne baankiin dhalarraa bilisaa addunyaa irratti baankii islaamaa kan jedhamtu shari'aa irratti hundoofti jechaadha. shari'aan taibadaa jirti ta muamalaataa ta diinagdee jirti jechaadha. baankiin islaamaa karaa muamalaataa saniin qabatamtee deemti jechaadha. waan afur irratti hundooftee hojjetti. quraana irraa waan jiru akkuma duratti sheenni kenna jedhan quraana irratti hundooftee waan achi jiru irratti bu'uura godhatteen hojjetti. sunnaa irratti ijimaaf qiyaasa irratti bu'uura godhachuudhaan achirra waan diinagdeedha waan muamalaata ilaallatu isa san fudhattee adeemsa saniin hojjetti jechuudha. walumaa galatti baankiin jechoo walii galatti biyya keenyatti gara baankii 20 jira. baankii dhalaas baankii dhalarraa bilisaas ta'e baankota 20 jira. akkuma beektu yeroo baay'ee uummanni keenya nas dabalatee jechoodha lakkoofsa irratti daataa irratti baay'ee duubatti hafoodha. lakkoofsa daataa lakkoofsaan beekna malee hiikkaa isaatti kennuun irratti rakkan addunyaan lakkoofsaan hiikamti. fakkeenyaaf uummanni biyya kanaa miliyoona 120 yoo jennu lakkoofsa Afrikatti taantee biyya lammaffaa yoo jennu lakkoofsa irratti hundooftee jechaadha. uummanni Oromoo biyya kanatti ummata guddaadha hawaasa bal'aadha yoo jennu lakkoofsa walakkaa biyya kana miliyoona 60 yoo jennu lakkoofsa akkuma san diinagdeen illee lakkoofsaan kan shallagamu namni tokko hiyyeessaa jiddugaleessaa qabeenya qaba dureessa yoo jennu lakkoofsa qarshii irratti hundaa'ee jechaadha. kana garuu sirriitti beekuu nu barbaachisa. adeemsuma kanaan baankiin 20 kun biyya kana keessatti baankonni qarshii walitti sassaabanii jiru tiriliyoona 1 biliyoona 500 duratti ustaaz Jamaal Aliyyi kaaseera. namni keenya miliyooniin maqaa namaatiin malee qarshiidhaan hin beennu jedheera. amma beekeera miliyoona biliyoona garuu namni keenya abbaan daldalaatu quban qabu. tiriliyoona yoo jenne garuu achi caalaadha. qarshii salphaadhaa miti lakkoofsa salphaadhaa miti. 999 yoo ga'e miliyoona 1 ta'a. miliyoonni 999 biliyoona 1 ta'a. biliyoonni 999 yoo ce'u tiriliyoona 1 ta'a. baankonni 20 biyya kana keessa jiran tiriliyoona 1 biliyoona 500 namni keenya irra caalaan hin dhageenye san ga'eera jechaadha. isa kana keessaa hawaasaaf deebi'ee kan kenname tiriliyoona 1 biliyoona 300 tiriliyoona 1 jechaan kaafe qarshii tokko maamilli tokko qarshii 100 fidee baankii yoo kaa'u qarshiin 20 baankii biyyoolessaa biiraayi baankiin sun riizervii qarshii 100 ittiin eeguuf baankiin biraa ittiin fayyadamu kalafa ta'u jechaadha. baankiin deebisee liqiidhaan kan kennu qarshii 80 jecha akkuma sanitti tiriliyoona 1.5 walitti qabame keessaa tiriliyoona 1.3 kennamee biliyoonni 200 sun kan lafa ta'u riizervii kan ta'e jechaadha. isa kana keessaa yoo ilaalu
نموت بيا أمان ملينا دبتوكو ملينا ددما جرو كيست نمني كرشي كان فراتيت تندلدلي تندرومتي بيا كان غير بربادي توفو دندو نما كما دبلا ماف كما سغلتا مقف كمني سغلتا ما امت يوكي دابتا موتما يوتاي نما نما دونفا دلدلتوت اكسبورتر على ارجي على جلجي رترماتان نما كما دبلا ماتيت تريلينا توكوف تقاسدي فوديت لكياران فوديت تفيدما يجون إذا كان كيسا يولال أمان نورمو أمان نلاكوسان بلادا ميغا تو كيسا جراچو ملايو جتن كريستانا دبلتي مسلمة دبلتي يجون دبينتا تو كونغو هر كيسا غلطمي سغلي غرو كمبرات جما متروموتي تو مشا alatti kan ergu kan biraati buna ummata oromooti toomishaa alatti kan argeettiin duroomatu sanuu aduun iduusintun konkolaataa bareedaan deema mana bareedaa keessa jiraata biyya alaatitti ijaarata kan biyya alaatitti ergus albuun biyya oromoo keessaa baa alatti ergee kattiin duroomatu kan biraati qamadii arsii baalee kan qotu ummata keenya warshaa gugurdaa mokoroonii paastaa daaku tindaakee irra caalaan kan duroomatu kan biraati tiriileena tokkoof tuqaashan garuu san irra caalaa ummata oromootitu gumaacha kaawuudhaan fudhachoo irratti rakkata malee ummata keenya kan gumaachu ittiin duroomachuuf garuu carraan qabu gara baankii dhalarraa bilisaa kan shari'aatitti yoo dhufne baankii 13tu jira biyya kana keessa baankiin 13 kun bileena 100 bileena 30 sun tirileen bileena 100 bileena 30 jira harka torba qofa jechaadha kan dhalaa harka 93 biyya kana keessatti ummanni musliimaa walakkaa biyya ta'etti kan dhalaa keessallee asu uduma udu achi kaawwatu harki 93 kan dhalaati yoo lakkoofsa deebi'e ummanni miliyoona 60 ummanni walakkaan musliima ta'u diinagdeetti yoo lakkooftan 7,000 jechaadha miliyoona 7 jechaadha herreegni akkasii herreegama kana garuu hin beeknu kanuma keessaayyuu ummanni musliimaa irra caalaan oromoo ta'e biyya kana keessatti musliim irra caalaan oromoo amantaa isaatiif jecha dhala dhuunfuudhaan amantaa isaatiif jecha qofa dhala dheessuudhaan diinagdee keessaallee ba'uu danda'eera garuu dhalli amantaa kamiifuu ni eeyyama amantaa kiristaanaatiif illee dhalli ni eeyyama matsaaf abbaan keenya nu himuu danda'ani araaxaa mablaat kilkilnoo jedha dhalli amantaa kamittuu amantaa kamiifuu eeyyamamne itti fayyadamuullee eeyyama haa ta'u malee ummanni musliimaa dhalli haraama jechuudhaan irraa dheessuudhaan qabeenya dhuunqabaan mana hambaa oduu ijaaru dinagdee ala ta'eera jechaadha isuma kanaa wal qabsiifni baankiin hojii gamtaa oromiyaa baankiin dhalarraa bilisaa yookiin kutaan shari'aa irratti hundaa'e waggaa 7 irraa tajaajila kana hawaasa kennuuf jalqabe akkuma eeyyamame waggaa 7 kana keessatti waliigalatti baankiin urga ijaaramee waggaa 17 achi keessaa kan shari'aa waggaa 7 irraa ijaarameetti qarshiin walitti qabe bileena 14.4 tirileena keessaa jechaadha kan dhalarraa bilisaa bileena 100 bileena 30 shari'aa keessaa bileena 14.4 ummata musliimaa walakkaa biyya kanaa yookiin harka 50 ta'uu danda'u keessaa musliimni yookiin miliyoona 30 ta'u keessaa 10 yoo nama hojiifillee hin geenye kumni miliyoonni 20 miliyoonni 10 hojiifillee yoo qaqqabuu dhabe miliyoonni 20 hojii keessa jira yoo jedhu uduu ummanni musliimaa miliyoonni 20 qarshii 1,000 waggaa tokkotti walitti qabee biiliyoona 20 gamaa ture biiliyoona
waggaa torbatti garuu nu biliyoona 14.4 walitti qabne jechaadha. Kun maaliif akka ta'e baay'een keenya hubachuu hin dandeenye. Haa ta'u malee waan jirutti galateeffataa ka biraatti deemanii biliyoonni 14.4 kun baankii dhuunfaa biyya kana keessa jiru baankota 13 keessaa tokkoffaa irratti argama. Kanaafuu alhamdulillah qarqaarsa kana isintu nu bira dhaabbatee galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Haa ta'u malee biliyoona 14.4 kana keessaa biliyoona 12.6 hawaasa keenyaaf deebinee kennineerra. Baankiin 13 nu dabalatee biliyoona 100 biliyoona 30 walitti qabame keessaa biliyoona 35 qofatu kenname. Biliyoonni 90 dhiyaatu lafa taa'a. Duratti isinitti meera gubbatti tiriliyoona 1.5 walitti qabame tiriliyoona 1.3 kenname qarshii lafa jiru hin jiru rizervii malee biliyoona 200 malee guutuu gubbaa kennameera. Kan shari'aatitti hodhu nu garuu biliyoonni 90 lafa taa'a. Qarshiin kun maal ta'e yeroo jijjiiramaa san dhaga'uun ooltanii achiin dura yeroo jarri bulchitu san kondominiyeemiin bilookiin 6 badee manni gara 90 badee jedhama. Wanti kondominiyeemii qabu, wanti qorqorroo qabu, wanti maagara qabu baduu danda'a. Takka waraqaa irra taa'eeti lafatti hin ijaaramne qarshii santu fudhatameera ta'a. Lammaffaa kam ijaarame santu yookiin iddoo biraatitti ijaarameeti iddoo kaawamuu qabu sanitti iddoo biraatitti ijaarameeti dhuunfaadhaan fudhatamee jechaadha. Akkuma san biliyoonni 90 kun bakka buutee kondominiyeemii saniitti hin jiru jechaadha. Eessa dhaquu danda'a? Eentu na himu? Eessa dhaqa biliyoonni 90 ka karaa shari'aatiin walitti qaban? Takka rizervii biliyoona 200 san keessaa biliyoona 100tti ka dhiyaatu kun rizervii akka taa'uuf godhamee guutumaan guutuun kan dhalaa guutuu kennameera jechaadha. Yookaan biliyoonni 200 kunuu kan dhalaa rizerviin qabamee kan shari'aa kunillee dhalaaf kennameera jechaadha. Yoo kanan laaltan nu biliyoona 14.4 walitti qabne biliyoona 12.6 kennine kanaaf biliyoona 2 biliyoonni 2 lafa jira herreega kennaa eessa jira. Maaliif qarshiin kun hawaasaaf kennamuu dhabaadha? Akkuma beektan ummanni Oromoo akka ummata Oromootitti diinagdee keessallee yeroo durii akka galamullee hin barbaadu. Ummanni bal'aan kun diinagdee yoo gale yoo uf hubate waan ufii qabata yoo waan ufii qabate irree godhata abbaa biyyaa ta'a kan jedhu sun shakkiin haqallee jira. Irra caalaa immoo ummata Oromoo ta'ee musliima taanaan diinagdeetti akka galamu hin barbaadamu jecha. Fakkeenyaaf baankiin guddicha biyya kanaa baankii waggaa 80 kaakayyuun keenya abbaan keenya har'allee dargaggoon dhaabbatan biliyoona 70 walitti qabanii biliyoona 5 qofa hawaasa keenyaaf ummata musliimaatiif kennan eenyuuf akka kennamillee hin beeku. Biliyoonni 65 hin kennan. Garuu qarshiin lafa hin jiru. Biliyoonni baankiin Abisiinaa biliyoona 11 walitti qabee biliyoona 1 hawaasa musliimaatiif kenna. Biliyoonni 10 hin kennan. Baankiin biraa kama kenna jennu maqaan dha'u biliyoona 10 walitti qabee biliyoona 2.5 kennee gara biliyoonni 8 lafa ta'a. Asirratti dhaamsa lama qaba. Baankii biyya kanaa jiru biyya ijaara jennee waan irraa fayyadamna jennee waan hundattuu yoo fayyadamtan Oromoon garaan isaa bal'aadha ammataadha rakkoon qaba. Garuu gaafii lama gaafadha. Qarshii meeqa walitti qabdan hawaasaaf meeqa deebiftanii kennitanii san gaafadha.
lakkoofsa qarshii qofaa miti nama meeqaaf kennitanii illee gaafadha duratti qarshii tiriiliyoona agasii nama 290,000 fudhatee yoo jennu kan shari'aa baankiin 13,500 qofa kennan 285,000 dhalaaf kennan 5,000 san keessaayyuu maamila 2,000tiif nutu kenna gara walakkaatti akka dhiyaatu baankiin 12 nama 3,000 kennan cubbuudha ummata keenya irraas walitti sassaabanii markaatoo irratti nama 5 biiliyoona tokko biiliyoona 5 yoo kennamee jedhu monopolii kana shari'aan illee eeyyamu qarshii shari'aa waan biraatitti illee oolchuun hin eeyyamamu iddoo biraatii fuudhanii iddoo biraatii ittiin duroomsuun illee hin eeyyamamu nama meeqaaf kennitanii jedhaa gaafadha meeqa kennitan meeqa sassaabdan meeqa kennitanii gaafadha nama meeqaaf kennitanii ammoo irra deebi'aa gaafadha biiliyoonni 65 sun oduu qotee bulaa keenyaaf ayisuuzuu tokko bitame nama gara 60,000tiif ayisuuzuu tokko harka 50 yoo abbaan kafalate bituu danda'a ture tiraaktira yoo ta'e nama 30,000f tiraaktira bituu danda'a ture yoo kombaayinera ta'e nama 20,000f bituu danda'a ture biiliyoonni 90 ammoo caalaadha isa kanaadha waan tokkotu jira Dr. Ali Birraa pirezidaantii keenya pirezidaantii obbo Darbii Asfaaw urrisaa wajjin laaqana Finfinnee wajjin nyaataati maali doktora kabajamu ummata keenya baadiyaallee deemne godina deemne magaalaa keessallee deemne waa'ee dinagdee kana waa'ee baankii kana haasofne ummanni waan isaallee wallaale waan ufaallee guddifachuu dhabe maal meen gorsitaa jedhe maal gorsitaa jennaan obbo Darbii nu umurii keenya guutuu weellisaa turree jedhe weellisaa turreeti waa'ee dinagdeen weellisnee jedhe waa'ee siyaasaan waa'ee aadaa waa'ee amantaa waa hundaa weellisnee jedhe ummanni Oromoo garuu weellisa waan hundaaf weellis shaggooyyee godhee bira darbee kan siyaasaallee ka dinagdeellee ka hundaatu shaggooyyee godhee bira darbee ummata Oromoo guuritu gurra duucheera guriin beektanii miti rabbi guurii keenyaan nurraa ban gurri keenyaa banam kana ta'e kan biraa asitti aludaa kan jedhamu hin argitanii miti aludaa jechaan kutaan shari'aa keen baankiin dhalarraa bilisaa maqaan isaa aludaadha kan jedhu aludaa jechuun karaa qaceeltoo karaa sirriidhaa karaan dogoggorree jechaadha ayi jalqaba argaartanii amantaa islaamaa keessatti wanti karaa qaceeltoo nama mul'iftu maalidha qiblaadha jechuudha aludaan tun aayinisi aludaadha asirratti ergaan an dabarsuu barbaadu yoo qarshii keessan fiddanii keettan iddoo biraa qiblaan kun sirrimatti isin mul'ifti yoo ammoo waa ittiin hojjechuu barbaanna ittiin daldaluu barbaanna rakkoo qabna jettani isinirraa garagalti garuu baankii keessan baankii isin dhaabbattan baankii qotee bulaa baankii horsiisee bulaa baankii keessan yoo kaawwattan illee qiblaan isin garagala qajeeltot yoo fudhattan illee qiblaan qajeeltuma isin garagala baankii keessan fayyadamaa waan keessanitti fayyadamaa jechuun barbaada ergaan tokko san lammaffaa mammaaksa tokko jira bakakkaan yoo roobni dhufu ni gigissaa miti gurratti si gigissee ijatti si balaqqisee haamtuu wayii qabaa haameesii qabaa haamtuu citaa yookiin marga ittiin haaman hin jiraa miti manni akkasitti har haamtuu qabaasi abbamatu qabataa miti an dubbiin jedhu kanuma jechaadha walii galatti isa kan hubadha isa biraa ammoo waa'ee yahudaa isinitti hima yahudaan addunyaa irratti waggoota dheeraan dura madaabaraa kan uffattee waa baachoo
ergamu hiyyummaadhaan ummata gidiramuudha addunyaa kanarra beekamoodha garuu yeroo tokko walitti gaaniiti biyya Awurooppaatitti walitti gaaniiti nu maaliif hiyyoomanne nu maaf wallaalle nu maaf tokko ta'uu dhabne jedhanii maratan yeroo hunda nama abbaataa madaabaraa baataa namaaf hojjetaa jiraachuu hin qabnu jijjiiramuu qabna jedhaniiti maratan har'arraa wallaalaan kennallee haa baratu haa tokkoomnullee namaa baachoo suntaan ufii baachoolee jalaa qabu jedhanii maratan hojiirra oolchan guuriin gurran duuchin addunyaa keessatti yeroo ammaa xiyyaara ka oomishu moobaayila ka oomishu konkolaataa ka oomishu maashinoota warshaa addunyaa kana irratti kan oomishu Yahudaa malee hin jiru yoo meeshaan bitatan Direedawaa irraa dhabam xiyyaaraan deemanii Finfinnee irraa bitatan kan biraa oduu jiru doofummaa irraa habaan haa baran haa daldal waliin haa dal tokkummaa jechaan walirraa binnee walitti haa gurgurruudha dura warshaa amma oomishamu kana xiyyaaraa ta'u konkolaataa ta'u warshaan kan oomisheen booda yuudaadhaan ka wal geesseen booda waan irraa hafetu kan biraa fudhata akkasillee ta'uu haa dhabnu xiqqooma walakkama isaa tuusuu taane gidira amma jiru keessaa ba'uu dandeenya amma duratti ustaazni keenya kaaseera Finfinneen teennaa jenna magaalaan Qarsaa kennaa jenna biyyi ka'eennuuti biyyi kabbaa maallaqaati Finfinneen illee tachi qarshii qabuuti tabbaa gamoota kabbaa warshaa saniiti Qarsaan illee bor abbaan qabeenyaa tokko dhufee magaalaa kana diigee ijaaruu barbaada yoo jedhe kabbaa maallaqaa ta'a akka dhaayyaan manni biyya keenyaa miliyoona 60 yoo ta'e waggaa 10 booda miliyoona 80 dhaquu danda'a qotee bulaan har'a ilma 5 qabu lafa dhiphoo irratti waan har'a qabu kana qusateetti ijoollee isaa ittiin barsiisee daldala keessa hin galchin nama 10 lafa xiqqoo san irratti waan uumamuu danda'u ufumaa lafa san gadhiifnee baaneeti abbaan qarshiidhaa achirratti gamoo warshaa ijaarutti deema qarshii qabnullee balleessuu hin qabnu asirratti waan tokko dhiifama naa godha Cawaaqaa iddoo jedhamu uummanni Harargeedhaa asii qubsiifamee jira saliixatu jira oomisha adda addaatiitu jira ganna bona baankiin damee achi jiru haga miliyoona 100 deema ganni geenyaan miliyoona 10 galti miliyoona 90 hin jiraatu qarshii guddaa qabaatanii fi miti qarshii xiqqaa qabatanillee yoon qusanne boru laaluu hin dandeenyu ijoolleen keenya inni yoomatti boru lafti teenyaa biyyi keenyaa sun seenaa ta'a isa kana hubachiisuu fi inni kan biraa baankiin tajaajila maal kenna kan jedhu gabaabatti isin hima baankiin qusannoo waadaa dabtara irratti hundaa'e kan cheekiidha akkasumas yeroo ammaa hajjiin ga'eera herreega labbeek qabna labbeek allahumma labbeek rabbi sinaa dhaabu madiinaaf makka ijoollee keessaniif abbootii keessaniif maatii keessaniif waggaa 10 haa ta'u waggaa 5 haa ta'u qusadhaatiin kan bu'aa qabullee jira ka waggaa 10 yaadiyoo kan bu'aa sanban waggaa 8tti jaattillee deemuu danda'a haguma qarshiisaa herreega sanillee fayyadamu jechuun barbaada kan biraa ammoo mudaarabaan jira kan shari'aa yookaan akkasiin qofa kaawwachuu ni miti kan bu'aa qabullee jira mudaarabaan siinqeedhaa ka shamarranii jira kan dargaggoo jira kan gaammee ijoollee xixiqqoodhaa jira kan qotee bulaa jira kan walda'ootaa jira kan diyaasfooraa biyya alaallee mana bitachuu konkolaataalee yoo barbaade jira isa kanallee asumaan fayyadamaa jira inni biraa ammoo akkuma dura jedhe baay'een katti rakkattan kaawwachuun rakkoodhaa miti yeroo fudhatan qiblaan kasinirraa garagal muraabaadhaan faayinaansii illee kennuu jalqabneerra faayinaansii liqiin hin jiru nu biratti waa bitanii gurguruudha qarshiin harka kennanillee hin jiru bishaan kana nama bituuf bishaan kana binnee bu'aa irra buufannee
kan kennu jechaadha. Ulaagaalee san nama eeyyama daldalaa qabu adeemsa saniin dameetti dhiyaadhaatiin haala saniin nama ulaagaalee san hundaaf kennamuu hin danda'u. Qarshiin jirullee xiqqaa waan ta'eef jechaadha. Haala saniin hubattanii waan qabdan yoo kaawwattan ammoo hawaasa keenya waliin gaa deemuu dandeenya. Muraabattis fayyadamaa jechuun barbaada. Inni biraa dhumarratti as magaalaa kanatti damee qarsaana elemoo qilxuu foddaadhaan banne. Addunyaa irratti moodeela afurtu jira baankiin islaamaa. Foddaan jira, dameen jira, dameef foddaan guddatee sabsideerii jira. Akka Zamzam, Hijiraa, Raamis baankiif dadda'ee jira. Biyya kana keessatti biyya addunyaatitti biyya 160tu baankii tajaajila dhalarraa bilisaa ka islaamaa biyya 160 kenna. Biyya 160 keessaa biyya 2 qofatu baankiif danda'e kenna malee biyyi 158 foddaadhaan, dameedhaan, sabsideeriidhaan baankiif danda'een kenna jechaadha. Kana jechuun yoo foddaa amma Harargee keessatti, Arsii Baalee keessatti, Jimma keessatti foddaan amma kan dhalaati kan ta'aru. Damee keessatti yoo foddaa 10 qabaan 9 kan shari'aa ta'e kan dhalaa tokko galaa jira. Kan shari'aa foddaadhaa miti hubadhaa foddaan ka dhalaa ta'aa deema. Suuta suutaan tokko hafe sunillee ba'aa deema yoo isin hirmaattanii jettan. Kanaafuu arfanuu kan shari'aa irratti hundaa'ee jechuudha. Iddoon rakkoon jiru qarshii walitti makama. Wanti kun dhalaa adda akkamitti qarshii waliin laaqama kan jedhu jira. Iddoo baay'eetti hubannoon garagara. Fakkeenyaaf abbaan amantaa tokko bishaan kana suuqii banatee yoo gurgurate namni alkoola gurguru, namni foon booyyee daldalu waan shari'aan dhoowwe daldalee gurgureetiin qarshii saniin bishaan kana hin bitadha yoo jedhe sheekni sittiin gurguru ati alkoola daldalta jechuu hin danda'a. Kana maaltu dhoowwe? Qarshiin amantaan qabdu, abbaan qabdu, qarshiin kapitaalaa miti. Akka waliin binnee gurguruuf waan uumame waan ta'e uduu qarshiin karaa mataatuuti. Addunyaa kanarra doolaarri maaf barbaadan? Ameerikaan shari'aa hordofti. Doolaarri shari'aa irratti hundaa'eera. Waan bitanii gurguruudhaaf namaa qarqaaru waan ta'eef foddaanillee dameenillee baankiin guutuunillee sisteema malee sisteemni sun kadhalaarra moo kadhalaarraa bilisaa kan jedhu waan ta'eef isa kana hubannee moodeelli arfanuu sharaa irratti kan hundaa'ee walqixaa fayyadamaa hin shakkinaa jechuu barbaada. Maaf kana jenna namni waan dhalaa waan beekuuf fayyaa waan dhalaa akkuma jiru ta'e uummanni Oromoo shakkii guddisaa waan ta'eef hin shakkinaa karaa shari'aatiin